Hallelujah. Yesus gooftaadha. Nooraa ta'a. Tarii kaleessa sagalee baay'ee keessa koo hojjetu, sagalee na jijjiire. Isiniinis akka jijjiiruuf dubbachuu barbaadeen sa'aatiin nan geenye. Haa ta'u iyyuu malee har'as immoo tuun sagalee Waaqayyoo hin dubbatin akka lafti na jalaa hin sokkineef, isa erga isinitti dubbadhee booddee waan lafarraa tokko hin dhabdanuu yaaddayna. Mee tokko hin dhabu jedhaa. Hiyaa'oo misiree, wangeelli kun ragaadha. Waan barbaacha dhuftanii numa isinii kenna. Ila Waaqayyo sana waame, sana dibe, isa dura keessan na dhaabe dura dhaabbee isinitti hima. Waan barbaacha dhuftan Waaqayyo ragaa kooti fudhattanii galtu. Yaaqoob gaafa dubbatu akkas jedha. Gaafa kadhattan amantiidhaan kadhadhaa erga jedhee booddee fuula ifaadhaan, mee fuula ifaadhaan jedhaa, harka guutee isa namaaf kennu Waaqayyoon nan amana jedha. Si kennuu Waaqayyoo duwwaa otoo hin taane, wanti ajaa'ibni fuula ifaadhaan kolfaa sii kenna. Namni gaafa sii kennu kostar jedhee sii kenna. Namni gaafa si gargaaru bakka lammaffaa natti hin deebi'in siin jedha. Nyaara walitti guuree sii kenna. Yesus garuu har'as kottu. Yesus garuu boris kottu. Yesus garuu taanis kottu. Yesus garuu waggaarraas kottu. Yoomiyyuu fuula ifaadhaan sii kenna. Namni tokko iyyuu fuula ifaadhaan naa kenna. ታውቃላችሁ፣ ከፍትፍቱ ፊቱ የሚባል ነገር አለ። ከፍትፍቱ ምኑ ምንም ሰርቶላችሁ ሰው፣ ያው ምንም ሲሰጣችሁ ሰው ኮስተር ካለ፣ ጀርባ ከሰጣችሁ አያምርባችሁ፣ ደስ አይልም። በቃ የሆነ ግን አንዳንድ ቤት ሄደህ ታውቃለህ bro፣ የሆነ እንጀራ በቃ የሆነ የለም ምንም የለኝም ግን ብላ፣ የሆነ mother በተለይ ቤት ላይ የሆነ ነገር ምንም የለም ራበኝ ስትል ያለውን ድስት ጠራርጋ አንተ እጇ ላይ ያለውን ሳይሆን ፊቷን ነው የምታየው። ልክ ነኝ? እጇ ምን እንደያዘ አታውቅም፣ ግን አፍን ከፍተህ ትጠብቃለህ። ምክንያቱም ፊቷ ፈገግታዋ አሜን ነው። ግን ኮስተር ብላ አንተ የቱ ላይ ውለህ ነው የምትመጣው እያለች ዶሮ ወጥ ብታመጣ አይ በቃ ሰላም ነው ትወጣለህ፣ ትገባለህ፣ ደስ አይልህም። እግዚአብሔር ሲሰጣችሁ ኮስተር ብሎ ሳይሆን ደህና ነገር ሲሰጣችሁ ደስ እያለው ለእናንተ በሰጠው ስጦታ የመጀመሪያ ደስተኛው እሱ ራሱ ነው። አሜን ነው። ስለዚህ fuula ifaadhaan harka guutee isiniif kenna. Lakkoofsa 6 deemtanii gaafa ilaaltan garuu jecha jettu tokko jira. Garuu amantiidhaan kadhadhaa. Namni amantii hin qabne akka markaba galaanarra oliif gadi oofamuuti. Inni Waaqayyoon biraa homaa nan argata jedhee si yaadin, isaaf Waaqayyo homaan kennu. Warra amananiif garuu, warra itti saqaniif garuu, warra abdataniif garuu, warra nallee yaasisu jedhaniif garuu fuula ifaadhaan harka guutee hin safara. Ameen. Kanaaf fuula ifaadhaan isa isiniif kennu Waaqayyotti siqaa. ምንም ነገር ከኢየሱስ ነፍስ አይበልጥም። Lubbuu Kiristoos irra wanti caalu tokko hin jiru. Lubbuu isaa iyyuu siif kenneera Waaqayyo. Erga lubbuu isaa siif kenne, by the way፣ አንድ ለማኝ በእምነት ይወጣል። እንደ ለማኝ አማኝ የለም። ሃይማኖቱ ምንም ይሁን ምንም ግን ከቤት ሲወጣ ፔስታል ይዞ ይወጣል። የሆነ ነገር አገኛለሁ፣ የሆነ ነገር ከሆነ ቦታ እወስዳለሁ። So የማን ቤት ነው አይልም። ስማቸውን አያቅ፣ ግን ይሄድና በር ያንኳኳል። አያቅም እኮ ቤቱ ማን እንደሆነ። እግር ነው የጣለው። በዛ ሰፈር አልፎ ራሱ አያቅም። ግን ሲገባ ልክ በሩን ሲመታ ሰው እንደሚመጣ ያውቃል። ስለዚህ ፔስታሉን አዘጋጅቶ ይጠብቃል። ስለ ማንም ይበል ግን ፔስታሉ ስር የሆነ ነገር እንዲጥሉለት እጁን ይዘረጋል። ገና ይመጡና አይተውት ወይ ከኪሳቸው ወይ ከመሶባቸው የሆነ ነገር ይሰጣቸዋል። ስለዚህ ከዛ እንዲህ ይላል፣ ጌታ እግዚአብሔር ይባርካችሁ፣ እግዚአብሔር ይባርካችሁ። ስለ ማንም ብሎ ይለምን፣ ስለ ኤኬሌም ይበል ስለ ኤኬሌም፣ እነሱ ስለ ኤኬሌ ሳይሆን ስለመጣ፣ ቤታቸው ስለመጣ፣ በእምነት ፔስታል ይዞ የሆነ ነገር አገኛለሁ ብሎ ስለመጣ፣ ዛሬ አንድ ነገር ልበላችሁ። ልባችሁን ከፍታችሁ፣ የልባችሁን በር ከፍታችሁ ወደዚህ ጌታ መጣችሁ፣ ዛሬ እግዚአብሔር ይጎበኘኛል ካላችሁ አያልፍም። ኢየሱስ አያልፍም። የኔ ጌታ አያልፍም። የኔ አባት ታሪካችሁን ሳይሰራው አይቀመጥም። ያንቺን ጉዳይ ሳይጨርስ አያርፍም ኢየሱስ። ስለዚህ more ካመናችሁ በላይ እመኑ፣ ካወቃችሁት በላይ ተጠጉት። እግዚአብሔር የሆነ ነገር በህይወታችሁ ያደርጋል። እኔ እንደዚህ ቁጭ ብዬ ዶሮ ወጥ እዚህ ሰፈር ከተሰራ አውቃለሁ። የሆነ ዶሮ ወጥ ምናምን ጥሩ ጥሩ ሁለት ነገር በተለይ እንትን አልልም፣ አልስትም። በደንብ ችክን ተደርጎ የተሰራ ሽሮ አንድ በሉ። ሁለተኛ ዶሮ ወጥ በደንብ ይሰማናል አይደለ? እዚህ ሰፈር ላይ ምን አለ እንላለን፣ ዶሮ ወጥ አለ ወይ ሽሮ አለ እንላለን። አንድ ነገር ልበላችሁ፣ የሆነ ክብር ካልሸተታችሁ አትቀመጡ። ስትቀመጡ የሆነ ክብር ሊሸታችሁ ይገባል። Meekkas jedhi fooliin ulfinaa natti urgaa'aa jira jedhame maaloo. Seensu godhi natti urgaa'aa jira jedhi dabaliiti. Natti urgaa'aa jira. Fooliin fayyuu kee, fooliin jijjiiramuu kee, fooliin nama ta'uu kee, fooliin darbuu kee miyyiti natti urgaa'aa jira jedhi maaloo. Natti urgaa'aa jira. ነቲ Urgaa'aa jira. ነቲ አሁን ቁጭ ብላችሁ የሚሰማችሁ መዳናችሁ fayyuu keessan sense የምታደርጉት isinitti kan urgaa'u fayyuu keessan ta'uu qaba. Gabaa kisaaraa keessa Yesuus sin agashu. Nama si bira jiru ilaaliiti. Nagadaan yoo kassarte jedhii mee maaloo. Nagaddee argattaa jedhiin. Hafuuraa yoo kassarte akkamitti kaataa jedhiin mee maal. Kisaaraa hafuuraa keessaa maqaa gooftaa Yesuusiin galgala kana si deebiseera. Baay'een kisaaraa hafuuraatti galaniiru. Har'a garuu siin olan si fuudha. Miizanni hafuura kee ol kayaafoo. Ameen ameen. Way ol fuudhee ameen jedhee. Ameen. ሃሌሉያ። Ameen. ኢየሱስ ፊት ስንመጣ ፕሮቶኮል የሚባል ነገር የለም። እሱ ባይኖር ፕሮቶኮል የሚባል በሰማይና በምድር የለም። የኔ ፕሮቶኮል የናዝሬቱ ኢየሱስ ነው። Ameen. የኔ ፕሮቶኮል የናዝሬቱ ኢየሱስ ነው። Ameen. የኔ ውበት ደም ግባት የአባቴ ልጅ ሃሌሉያ። Ameen. ስለዚህ አልቆጥብም ማለት ነው። የማወራውን አልቆጥብም። በቃ cabsee isinitti himaa isin immoo na caalaa akka maraatu. Phaawulos maal jedhaa? Nagaa yoon jedhame isiniifi, maraatuu yoon jedhame eenyuufi? Waaqayyoofi jedha miti? Nagaa abbaa ebeluu jedhamuu keenya የእንትና ቆንጆ ከመባል የኢየሱስ እብድ መባል ይሻላል። ኧረ ሰው የለም እዚህ ቤት። የእክሌ ውብ ልጅ፣ የእክሌ ቆንጆ፣ የእክሌ ጀግና ከመባል የኢየሱስ እብድ፣ የኢየሱስ ለማኝ፣ የኢየሱስ እንደዚህ፣ የኢየሱስ እንደዚያ። ዛሬ ነግራችኋለሁ፣ በናዝሬቱ ጌታ በኢየሱስ ስም መንፈስ ይገባባችኋል። Ameen. የሆነ የእብደት መንፈስ ይገባባችኋል። Warri garaa ol kaatiyyaa meejjadha. Ameen. Ameen. Hafuura maraatummaa Waaqayyoo sirra buusee. Ameen. የለየለት በቃ የሆነ ያበደ የለየለት ክርስቲያን ሆነ ትወጣለህ። Normal ክርስቲያን ከመሆን ትወጣላችሁ። ወመተካ argiteen beenne sirratti I receive. Happen ማድረግ ይጀምራል። Amen. ያ happen የሚያደርገው ነገር ደግሞ Happiness ኣችሁን ይጨምረዋል፣ ደስታችሁን ይጨምረዋል። ስለዚህ akkasin jedha nama ርዕሴን ከመንገሬ በፊት miila keessan mirgaa fuudhaatii bitaa keessan irra kaa'a. Ila namichattiin tokko እሰይ jettee ciifteetti. በቃ akkasitti ilaala. እሺ አንድ ጥያቄ ሳታወርዱ ልጠይቃችሁ። Gaaffii tokkoon sin gaafa utuu hin buusin ilaa tokko buuseera. Maaliif buuste አቤ? አልለመደብንም እኮ relax ማድረግ አልለመደብንም። ለዛ ነው እና nan kufa jettee yaaddoftaa ammaa jedhiin nama si bira jiru. Mee warri yaaddaa jirtan barcuma kanarraa nan kufa jettanii. እስቲ nan ilaala namni yaaddaa jiru barcuma kanatti na kuffifte jedhee namni yaaddaa jiru. Jiraa? Lakkii yaaddoo warri jettan immoo mee ኢየሱስ barcumatti teesse kanarra hin caala. Amen. ኢየሱስ barcumatti irra teesse kanarra hin caala. Eessa jirta namni tokko Yesuusin natti hirkattee barcuma kanarra hin caala. Yesuus inni si baatee jiru barcuma kanarra hin caala. Meekkeettu Yesuus barcuma kanarra hin caala jedhime. Yesuus barcuma kanarra hin caala. ስለዚህ irratti of gati በቃ እሺ nama si bira jiru irratti of gati jedhe. By the way kiristaanonni amma barcuma kanaa gooftaan amanan. Really of qoraa laala amma barcuma kanaa waaqayyoon hin amanan. Barcuma kana ammuma amantu mee gooftaa amani lafatti geessu laalta borganam. Ammuma barcuma kanatti hirkatte mee gooftaatti hirkadhu waan inni si godhu laala. Dooktara cimaa tokko baay'ee jabaadha maqaan isaa Ebeluu jedhama jedhe. Inni opereeshinii si goonaan inuma fayyita jedhe. Mana gaafa baatu bakka namichichan argadhe jedhe. Namichichuman argadhe jedhe. Namaaf namichichi garuu mee akka dooktara jabaatti ilaame የመጨረሻ አንድ ሰው namni tokko ስፔሻሊስቲidha yoo jedhame or skill ላይ or bone ላይ or mind ላይ or የሆነ ቦታ ላይ ነው waan ta'e irratti akkas ta'eera ስፔሻላይስቲidha. Gogaa irratti ስፔሻሊስቲidha garuu lafee irratti immoo beekumsa hin qabu. Ija irratti ስፔሻሊስቲidha garuu miila irratti ስፔሻሊስtii miti. Yesuus garuu miila irrattis ija irrattis dugda irrattis mataa irrattis isa keessaattis isa alaattis isa mul'ataadhaafis isa hin mul'anneefis isa ati beektuufis isa ati hin beekneefis ispeeshaalistiidha. Ameen, ameen, ameen. ሁሉ ነገር ላይ kanaaf isa irratti of gati. Gogaa koo beekaa keessa koo hin beeku jettee nama jala ciiftee amantiidhaan tarsaata. Yesuus garuu billaas baatee hin dhufu. የምትጠረጥሩበት ትልቁ ምክንያት ቢላ ይዞ ስለማይመጣ እኮ ነው። ኢየሱስ ያው ምስክሬ ቢላ ይዞ ቢመጣ ታምኑት ነበር። ግን ኢየሱስ ምን ብሎ ቢላ ይዞ ይምጣ? Surgery sin godhuni by the way የዓለም ጨረር አይታችሁ እንደሆነ ካንሰር፣ በተለይ እነዚህ ካንሰር ታማሚዎች ጨረር ስር ይተኛሉ። ነገር ግን በጣም የሚገርመው ቤተሰቡ ይጠራና please ይሄ ሰውዬ በዛው ሊቀር ይችላል፣ እንግዲህ ጌታ ያበርታችሁ። እንደዚህ ማሽን ስር ሊያስገባው ጨረር ስር ሊገባ ዶክተሩ መጥቶ እንዲህ ይላል፣ እንግዲህ ይሄ ሰውዬ 100% አይደለም በዛው ሊሄድ ይችላል፣ በምታውቁት ቋንቋ ጸልዩለት። አየህ ከሱ ጨረር ያንተ ጸሎት ይበልጣል። አሜን አሜን። አየህ እሱ እየሰጠው ካለው ነገር አንተ የምትጠራው ኢየሱስ ይበልጣል። አሜን። የኢየሱስ ጨረር ግን harka isaa urataa keessaan gaafa si ilaalu በቀዳዳው እጁ መሃል ሲመለከትሽ የሚያስቀር ሳይሆን የሚያነሳ፣ አሜን። የሚገድል ሳይሆን የሚያድን። ማንም በኢየሱስ ጨረር ሞቶ አያውቅም። ማንም በኢየሱስ ጨረር ሽባ ሆኖ አያውቅም። ማንም በኢየሱስ ጨረር በዛው ቀርቶ አያውቅም። ዛሬ የናዝሬቱ ኢየሱስ ጨረር በቤታችሁ ላይ ይወጣል። አሜን። Maaliifan kana hunda dubbadhaa akkas jechuufan of caalaa Waaqayyo irratti amanii. Waaqayyo irratti amanii yookaan Waaqayyoon amanii. Of caalaa Waaqayyoon amanii. Namoonni tokko tokko kiisii isaanii namanan. Ganama birrii 50 ka'anii kiisii isaanii namni galee hin jiru. Gidduutti isaatti jaatti galanii ilaalu. Jirta moo hin jirtu jedhu. Galgala immoo gaafa galanuu surree baasanii achi ka'anii jirta moo hin jirtu jedhu. Kiisii isaanii iyyuu namanan. Ofii isaanii malee eenyuun hin amanan. An garuu akkasiin jedha. Of caalaa Yesuusin amani. Nama caalaa Yesuusin amani. Omaa caalaa Yesuusitti hirkadhu. Inni gatee sin gatu jedheen dubbadha. Ameen. Namni tokko iyyiti ameen jedhime maalo. Ameen ameen ameen. In fayyita gaafa nuun jedhu tajaajilaan tokko in fayyita nuun jedhee waan amannee nutti fakkaata. Amantaniittu mee warra amantan? Ilaalaa harka kana otuu kun hundi amane gooftaa Yesuus nama tokko nan argadhaa laata maaliif jedhe? Nama amanti harka lama baasta garuu amantiin kee maal akka ta'e hin beektu. Ilaa akkas jettat. Amanteettaa in amanta miti gaashee? In amantu miti? Akka Waaqayyo sin fayyisu hin amantu? Akka Waaqayyo sin hiiku hin amantu? Ka'ameef sin nan eebbisa. Waan sin eebbisa amantii isa sirrii Waaqayyo laphee keessan keessaa haa qabu. Amantii isa jabaa Waaqayyo laphee kee keessaa haa kaa'u. Ameen. Amantii lafa biyya kanarra hin jirre laphee kee keessa siif haa kaa'u. Ameen. Namni tokko iyyii nan amanaa jedhi maalo. Nan amana. Akka namicha kanaatti amanii bayyatis. Akka isaatti akka ebeluutti miti Kiristoos Iyyasuus akka inni waas irratti godhu amaniitii bayi. Amantiin ammumaa kaasee si keessatti biqila. Ammuma immoo si keessatti guddata. እግዚአብሔር ምስክሬ ነው። otuu mana kanaan ba'in immoo fayyina fuutee baata። መዳኗን በሰውነቷ ምን አደረገች? Egaa waan ittiin check godhatu qabda mini ofirratti beekta miti Otuun lallabuu fayyita. መዳኗን በሰውነቷ አረጋገ ila amma otuman dubbadhu abidda wayi jireenya kee keessa darba libsuu sanaa kaasee fayyinni tokko si keessa gala. Ameen. Yeroo sanaa kaasee fayyinni kee sirratti hojjeta. Ameen. Otuman lallabuu abiddi wayi sirra bu'a. Ameen. Gammachuu wayi sitti dhaga'ama. Ameen. So thank you. Taa'e ila waan an jedhu dhaggeeffadhaa maaliif akkan kaasee isinitti hima. Amantiin kadheef miti namichi kun amantii qaba jedhee immoo manaa dhufe miti nan fayya jedhee dhufe miti maal amane namichi kun amantiin qabu jettaatii naan jedhaa. Namichi kun kan inni amanu yookaan ati kun fuula koo dura kan teessu kana amantu maa inni amanaa ta'uu kee amanta. Ani nama amantiiti jettee amanta malee amanaan jirtu. Waan amantee sitti fakkaata. Waan keessi kee amane sitti fakkaata. Otuu amantee waan sitti himan sukkaara irraa fayyiteetta gaafa siin jedhu Waaqayyo dhaqeen ilaalamame hin jettu. Ila amanteetta otuu ta'ee HIV irraa fayyiteetta jedhamee hamman ilaalamutti tokko lama liqimsan jettu. Ila otuu amanteetta ta'ee gaafa Waaqayyo balbala sirraa baneera jedhu shaanxaa kee dugdarra buufattee atoobistaraa dhattee dhaabatta. Otuu yoo maal ta'e? Otuu amanteetta ta'e of gowwoomsaa jirta. Maal jettee an nama amantiiti an nan amanaa jedha. Oo nan amanaa jedha. Garuu amanuu isaa beeka malee amantii hin qabu. Akka amane amana. An garuu akkasiin siin jedha. Waaqayyoon 100% amana. Mee ameen jedhi mee maaloo? Ameen jedhi mee maaloo? Goofti namicha tokkotu jedhanii horii otuu barbaadu gaaf tokko hededarraa kufe. Hededumarraa kufe. Gaafa kufu namichi kuni namni gaafa kufu jedhaa kufa miti. Sana booddee akka tasaa marga wayii qabate. Akkuma tasaa marga wayii qabate iniyya yoon iyya nama dhufa jedheen. Iniyya namni dhufu hin jiru hededarraa kufe waan ta'eef barahaadha. Iniyya mucaa koo fira koo hin jiru. Yoo harkiseen ol ba'a jedhe kan inni qabee jiru maaloodha? Margi nama oolchu. Margi nama oolchaa? Kusaayeen nama oolchaa? Egaa yoon olan ba'a jedhee harkise kusaayeedha. Maalan godha jedhe achuma qabadhee dhuman achumatti itti jedhee mukatti iyya jedhe inuma iyye namni dhufuu dide booddee akkas jedhe ol jedhee ilaale yaa Waaqayyo maaloo atoo nan qaqqabdu jedhe. Mee ati yoo ilaale maaloo nan qaqqabdu jedhii mee maaloo. Innaani lafa onaa keessatti immoo gaafa namni dhibu Yesuus dubbachuu beeka. Lafa onaa keessatti immoo gaafa namni hin jirre Yesuus haasa'uu beeka. Lafa onaa keessatti immoo Waaqayyo gaafa namni hin jirre imimmaan namarraa xaraguu beeka. Akka jedheni Waaqayyo yaa Waaqayyo jedhe maaloo ati immoo yoo na gargaarte innaani sin gargaara kusaayee qabattee jirtu yoo gadhiiste maal taati immoo jedhe. Yoo ati kusaayeetti hirkatte sana gadhiiste ani immoo maalan si godha sin gargaara yoo na gargaarta jettee na amanteetta jettee yoo na gargaara Waaqayyo jettee na amanteetta ta'e kusaayee qabdee jirtu sana gadhiisi jedheen. Gadi ilaallaani galaana. Gadhiisnaani keessa bu'uudha. Waaqayyo maal jedhaa jira? Sinoosha. Garaan lama ta'e hin dhiphate. Yaa Waaqayyo ennaan maal jette amma ennaan yoo gadhiise sinoosha siin jedhe. Yoo satti hirkatte dhiiste yoo natti hirkatte sinoolcha siin jedhe. Egaa akka barbaadde na godhi jedheetu ilaalaa ammaa of hin gadhiisu jedheetu በጌታ በኢየሱስ ስም አልቶክቸ ገዲስ ታካ አየሩ ወለዲን ከሰነን ገገለገለ ቅሌንሰ ከነረ ገገለገላ ዮመን ደቄ ቢሻን ኬሰ ቡአ ጀዳ ጀቻ ደም ፈጎዳ ዋን ቱሬፍ ቅሌንሰ ከነረ ቱሬ waaqayyo mosinoo jedheera waan tureef dooniin tokko lafa isheen baateen beekamu galaanuma qixanni deemuun shaa jechaa dhuftee jala darbaa jirti. Gaafa dhaqee addu'a jedhu markaba wayii irratti lafa dha'e. Namoonni bira jiran ulaalanii maa inni naan waaqayyo of gadhiisinaan jennaan of gadhiisin hafuudhii baay'ee jedhe. Galgala kana waa sitti himeen darba. Ati waaqa irratti of gadhiisi malee waan si fuudhu waaqayyo qopheesseera. Ati waaqayyo irratti hirkadhu malee ilmi waaqayyo lafa si geessu beeka. Namni tokko iyyiti sin amanaa jedhime maaloo. irratti of gati gatee sin gatu እግዚአብሔር ለዘላለም ጥሎ አይጥልም ይላል መጽሐፍ። ስለዚህ መጽሐፍ ሲናገር እንደዚህ የሚል ቃል አለ። በሰው ከመታመን በእግዚአብሔር መታመን ይሻላል። ነመተመነቹር waaqayyo ተመነቹ ወያ nama jechuun inni jalqabaa si'i. Kanaaf ofitti amanuurra waaqayyotti amanuu wayya. Qabeenya ofitti amanuurra waaqayyoon amanuu wayya. Kiisii ofii amanuurra waaqayyoon amanuu wayya. Firatti hirkachuurra leencicha Yihudaatti hirkachuu wayya. Waaqayyotti hirkachuu wayya. Namatti amanachuurra eenyutti amanachuu wayya? Waaqayyoon amanachuu wayya. Nama alaatti hin amanatini, firatti hin amanatini, ofii keettis maal hin godhin, Hin amanatini. Nama si bira jiruun Waaqayyotti amanadhu jedhiin maaloo. Dabalitii Waaqayyotti amanadhu jedhiin. አብርሃም gaafa manaa ba'u ህልም አየ ይላል እንጂ ትንቢት ሰማ አይልም። Abjuu isumatti argite arga. Ati abjuu 100 argite tokkoon sana amanne. Karaa Waaqayyo bara jalqabaas bara dhumaas ittiin dubbatu immoo tokko abjuudha. Iyyu'eel boqonnaa 2. Abbootiidhaa maalan kenna jedha. Abjuu nan kenna. አባቶች ህልምን ያልማሉ። Abjuun karaatti Waaqayyo sitti dubbatu keessaa tokkodha. Yoo ati amante, yoo shaakalte, yoo waan Waaqayyo abjuutti sitti agarsiisan amantee duuka buute qabatte. Mul'ata arguun kan biraati. Ergaa dubbachuun kan biraati. Karaan Waaqayyo baay'eedha. 2 miti 3 miti. Abrahaam abjuu argee akkas jedhe. Yoo ati na amantee baate jedhee Waaqayyo abbaan sii ta'aa jedheen. Ameen. Yoo ati mana abbaa keetii immoo dhiiftee mana sii kennaa jedheen. Yoo ati qabeenya abbaa kee dhiiftee abbaa qabeenyaan si godhaa jedheen. Yoo ati maatii kee gattee maatiin sii godhaa jedheen. Yoo ati biyya kana ከዘር ከቤተሰብ ከነገድ ከሁሉ ምን በል ውጣ፣ እስቲ ውጣ በሉ። እርግጠኛ ውጣ ሲለው አውጥቶ ሊጥለው እንደ ፌስታል አልነበረም። ውጣ ሲለው አውጥቶ በበረንዳ ሊያንከራትተው አይደለም። እግዚአብሔር ውጣ ካለ ተማምነ ከወጣ ሕያው ምስክሬ ነው። እየወጣክ ያለከው ወደ ምድረ በዳ ሳይሆን ወደ ክብር ማማ መሆኑን አረጋግጥልሃለሁ። ዛሬ በኢየሱስ ስም ይሄ ቃል በእናንተ ላይ ሕያው ይሁን። እና እግዚአብሔር ውጣ ሲለው አላመቻመቸም። ባባ እና ቻው አባትህን ጥለህ የት ነው የምትሄደው? አባት አግኝቻለሁ። ምን አግኝቻለሁ? ዳዲ ቻው። የት ልትሄድ ነው ልጄ? አባት አገኘሁ። ሀገርህን ጥለህ ሀገር አግኝቻለሁ። ዘሮችን ቤተሰቦችን ጥለህ ዘሬ ቤተሰቤ ናዝሬቱ ኢየሱስ ነው። Waan hundumaa gadi ba'e gaafa jedhu hin ba'e። የመጀመሪያ ስሙ abjuu argee gadi ba'ee gara Gibxitti gadi bu'ee jedha miti. Yeroo jalqabaaf Abrahaam ergaa dhaga'e yookaan immoo abjuu argee gadi ba'ee biyya Gibxitti gaafa gadi bu'u happen kan ta'e jalqaba kana irratti raawwate barandaa buluudha. በረንዳ ማደር ነበር የገጠመው። Warra isaa Saaraa yookaan sooretti fudhatee gaafa deemu karaatti waan tokkotti hime. Jarri Gibxii kun ati warra isaati jennaan si ajjeesuuti obboleettiidha jedhi jedhe. Ammaa kaasee ani ifati maaloodha? Obbolaadha jedhe. Sana booddee soorettiin yookaan Saaraan dhattee maal waliiti sin jennaan obbolaa waliiti. Mootichi Gibxi akka sin fuudha bakka galgala kana erga obboleettii isaa taatee. Iyesuus. Baay'inaan jettee warra koo namaaf kennitaan jenne. Sooretti yookaan Saaraa dhanna kee dhiqadhu. Ixaana dibadhu. Shittoo gatii gaarii dibadhu. Gara manyitaa gali. Mootichi si barbaada waan ta'eef jedhan. Ennaan Saaraan yookaan sooretti rakkate biroo jette chaawoo jette. Ati immoo gaa asuma rafi jedhanii waan akka saaloonii afaniif. Afaniif ennaan akka jedhe Waaqayyo waa gochuudhaaf akka ta'e ani beeka waan ta'eef jedhee zana ዘና jedhame maaloo። ከዛ ልክ ሰውየው አንቺ jedheen otuu wajjin hin rafin otuu wajjin hin rafin ለሴት ሳንተኛ ነው ወይም ደግሞ ሄደን መኝታ ሳንገባ ነው ወርቅ የምንሰጣት አይደል? ካገባናት በኋላ ነው እንዴ ወርቅ የምንሰጣት? ሳታገባት ነው አይደል ወደ ቤት የምትልክላት? መነትት ergama miti ሳራ jedheenani ከመንግስቴ እኩሌታው ያንቺ ነው፣ ይሄ ወርቅ ይሄ እንትን ቤት ይሄ እንትን ቤት ያንቺ ነው፣ ሁንዱምቲ isaa kan eenyuuti kan keeti jedhe kottu rafnaa gaa jedhe. Gaafa inni wajjin rafuu dhaqu Waaqayyo garuu akka jedhe namichaa jennaan Saaraan garuu kan kee miti. Saaraan garuu inni tamma kennite kan Saaraati. Saaraan garuu kan kee miti dhaqiitii jilbeenfadhu Abrahaam duratti harka sirra kaa'u jedhe. Saaraan mee warqii baay'ee fiddee qabeenya baay'ee fiddee eebba baay'ee fiddee lafa onaatti nama si godha jedhe ka Waaqayyootu. Achi baaseen si eebbisa jedhe ka Waaqayyootu. Achi baaseen lafa sii kenna jedhe ka Waaqayyootu. Saaraan gara Abrahaam gaafa dhuftu harka duwwaan dhufne. Warqee guurtee lafa baay'ee fudhattee qabeenya baay'ee fudhattee namichi fiigaa dhufee jilbeenfatee akkas jedhe maaloo araara naa godhi warra kooti naan hin jettu ati jedhe. Maal natti himtu jedhe qabeenya seetii wajjin fuudhiitiin irraa deeme jedhe. Ede galgala harka duwwaa dhufanii ganama gaafa baanu lafa gaashaa 7 harree 500 warqee gaaloonii meeqa wayyaa 100 meeqa eessa dhanna sichii jedhan. Eessa dhanna qabeenya kana hunda fudhannee jennaan lafan eda sii kenne sanarratti mana ijaarradhu jedhe. Ede galgala mana ilaame waa sitti himu Waaqayyoon amanadhu manaa bahi malee Waaqayyo waan ati nyaattee hin finne sitti kenna. በአንድ ቃል ውጣ በምትለው ቃል፣ ሂድ በምትለው ቃል፣ ውጣ በሚለው ቃል ዛሬ ከታሰራችሁበት መንደር ትወጣላችሁ። በኢየሱስ ከዛ መንደር በጌታ ስም ትወጣላችሁ። ዛሬ harka kee kaasi nan baani baalo dabali nan baani. Abrahaam gaafa ba'u harka duwwaa ba'ee garuu baay'ee Waaqayyoota abbaa isaatii lafa kan kenneef eenyu Waaqayyoodha. Indoom Abrahaam baay'ee waan fudhateef lafa baay'ee waan fudhateef mucaa eessuma isaa Looxiif laficharraa hiree maal godheef jedha hin kenneef jedha. Maaliif? Waaqayyoota isa eebbise waan ta'eef, Waaqayyotti hirkate waan ta'eef. Boqonnaa 22 deemaa. Uumama boqonnaa 22 gaafa deemtan Waaqayyo Abrahaamiin fattashuu barbaade. Waaqayyo Abrahaamiin karaa sadii fattashe. Tokko dhowwatee fattashe. Lama tokko kennee fattashe. Sadii kumaatamatti kennee fattashe. Yoo Waaqayyo waan gizee meeqas ilaala jireenya keetti gizee sadiis ilaala. Ilaalamtee taati jedhii mana masbireeruun. Meeqa ilaalamte immoo jedhiin. እርግጠኛ ነኝ tokko ilaalamuu kee kan hin beekne baay'een as jirta. Tokko ilaalamuu kee Waaqayyo tokkoon zeeroo irra si kaa'ee si ilaala. Hiyyeessa si godhee harka qullaa si ilaala si fattasha. Hin dhaabatti moo hin deemti intalli kun yoom balbala banuu baadhee. Gaafa achi deemtee dorgomtus gixxim gaafa siin nattus gixxim godha. Tij jettee akka itti deemtuu fi akka fedha kee jettee akka itti teessu ilaaluu barbaada. Lama immoo maal godhaa xinnoo sitti kennee immoo si ilaala. Xinnoo sitti kennee nan argadhe jettee immoo lafa dhiitti immoo akkam akkamii mucaan kun immoo jedha. Isa keessatti immoo yoo ati darbite duwwaa keessa darbite tokko keessatti ilaalamuu keessa yoo darbite Waaqayyo urjii keessa si kaa'a. Waan lakkaa'amee hin dhumne keessa si kaa'a. Eebba bitaan mirgaa fuulaaf dudduubaa fuulduraarra si kaa'a. Waaqayyo Abrahaamiin zeeroo irratti ilaalee tokko kennee fi tokko irratti ilaalee achi kaasee maal jedhee uumamni lafarraa hundinuu maqaa keetiin waamama. Ijoollee eenyuuti isin? Ijoollee Abrahaam. Mee ijoollee Abrahaam jedhaa. Ijoollee Abrahaam. Ati lafa deemte kan eenyuuti kan Abrahaam jetta. Waaqayyotu maal jedheni 7 miliyoona sitti kenna lafa kanarraa. Ameen. Warri du'an kan Abrahaam warri jiran kan Abrahaam meeqa keessatti ilaalame zeeroo keessatti. Abrahaam zeeroo keessatti ilaalameera. Mucaa tokko kenneefii gaafa inni ilaalu ilaala. Kun erga ta'ee booddee Kun erga ta'ee booddee Waaqayyo qoree isa ilaaluudhaaf Abrahaam jedhee waame. Abrahaam jedhee waameen. Abrahaamiinis Abrahaamis kunoo asan jira jedhee oo koo yaa abbaa asan jira jedhe. Waaqayyos Waaqayyos Yisihaaq ilma keessa tokkicha isa jaallattu qoy Yisaaq isa kam isa jaallattu Yisaaq isa kam ilma kee isa tokkicha isa jaallattu Yisaaq isa kam ilma kee isa tokkicha isa jaallattu. Ilaalaa na dhaggeeffadhaa. Yisaaq isa tokkitti. Yisaaq isa jaallattu. Yisaaq mucaa kakuu. Argitee hin tuttuqaan madaa isaa akka inni hin kennineef. Yisaaqiin hin jaallatta. Yisaaqiin mucaa kakuuti. Tokkoon kennamaa joo. Durii hin kennamu har'a hin kennama ol fuudhaa hin kennama jedha. In kennama. Amma har'aatti tokko hin kennamu miti. Har'aa booddee tokko kennitee 10 fudhatta. Amen. So tokkicha ishii. Fuudhii biyya Mooriyaa dhaqi. Ilma kee tokkicha isa jaallattu mucaa kakuu fuudhiitti gara Mooriyaa dhaqi. Tulloota keessaa isa ani sitti argisiisu tokko irratti qalma gubamu. Tulloota keessaa isa ani sitti agarsiisu isa guddaa irratti Bakka qalma maalii godhiti? Gubamu godhi. Mee isa gubamu jedhame maaloo? Isa gubamu. Mucaa isa jaallattu tokkitti mucaa kakuu qaroo kee naa kenne. Silaa akkuma Waaqayyo naa kenne jedhetti battaluma dafee Abrahaam morma muree irraa deema ture. Morma muree maal godha ture? Irraa deema ture. Waaqayyo maal jedheeni? Gaara an sitti agarsiisutti deeme. Abrahaam guyyaa meeqa deeme beektaa? Guyyaa 3. ጨክኖ እንዳይቆርጥ ሌላ ሀሳብ ካለው እንዲወጣ ሌላ አማራጭ ካለው እንዲወጣ እግዚአብሔር ጊዜ ሰጠው። ሀሳብ መቀየር ከፈለክ መቀየር ትችላለህ። ነዱ ከደሜ ሄላ manuma keetti aarsaa godhi naa kennin jenne. Iddoo kaleessa aarsaa gootutti aarsaa godhi naa kennin jenne. Waldaa kaleessatti aarsaa godhi naa kennin jenne. Karaa fagoo deemta jedhe. Mucaa oofaa ilaalaa ija keessa mucaan immoo karaatti naanna'ee daddy ammas ammas አባቢ ደከመክ እንዴ የመስዋዕቱ በግ የት አለ? በቃ ያለ ወትሮ ሙጫን ይዱባታ እንዲጓጓ ነው አብርሃም። አብርሃም ግን ቡቡም ጉጉም አልነበረም። ለእግዚአብሔር የጀገነና የጨከነ ስለነበረ ዛሬ አንድ ነገር እላችኋለሁ፣ ስለ እግዚአብሔር በነገራችሁ ሁሉ ላይ ጨካኝ ትሆናላችሁ። አሜን። እና አብርሃም deema akkas jedha. Rafees ka'ees. ወዴት እየሄድክ ነው? መስዋዕት ላቀርብ። Aarsaa dhiyeessuun deema. Waaqayyoof aarsaa dhiyeessuun deemaa jira. Deemaan jira jedha. Karaarra deemaa jira. Waaqayyo tokko mucaa keessa jaallattu jedhee gotoggotee gotoggotee haa ወደዋለሁ እኮ አዎ nan jaalladha akkas akkan jedhu hin barbaanne. Itti mucaan garuu cakkaanyee waan tureef bidig jedhee amala Waaqayyoo beeka. Nama si bira jiruun amala Waaqayyoo baruun gaariidha jedhiin. Amala Waaqayyoo baruun gaariidha. Amala intinaan jedhiin amalli Waaqayyoo barraan si ga'a. Amala nama 500 beekurra amala Kiristoos tokkicha beeknaaf si ga'a. Isatu qoricha keeti ameen jedhi. Amala gooftaa baruun maqaa Yesuusiin galgala karaa kaasee siif haa kennamu. Warra kufan lafaa kaasuun amala isaati. Warra bo'aan imimmaan xaraguun amala isaati. Amala Waaqayyoo baruun galgala kana siif haa kennamu. Abrahaam otuma deemuu gaara isa keessaa fagootti jedhe. Gaara fagoo jechuun Abrahaam yaada akka geeddaratuuf Waaqayyo kan inni godhe. Abrahaam garuu የፈለገ ችግር ቢመጣ ሀሩሩ ቢበዛ ችግር ቢበዛ ሀሳብ አልቀይርም። አንዴ ስጥ ብሎኛል እሰጣለሁ። ልጁ እንደዚህ አለ፣ አባቢ መሄዱንስ እንሄዳለን፣ የመስዋዕቱ በግ የት አለ? Hoolaan aarsaa sun meerre jennaan hoolaa aarsaa jedhe Waaqayyotu qopheessa. Mee akkas jedha, kan koo jedha. Kan koo Waaqayyomatu qopheessa jedha. Waaqayyomatu qopheessa. Eenyutu qopheessa? Waaqayyomatu. Kan keenyutu qopheessa? Waaqayyoodha. Garaa isaatti kan inni beeku mucaa isaa aarsaa gochuu deemaa jira. Garuu afaan isaa immoo maal jedhaa jira? Waaqayyotu አንዳንድ ጥያቄዎች ዝም ብላችሁ መልስ አትስጡ። ስጡ ቀለማቱ jedhee mucaan fiiguu danda'a. ኧረ በጌታ ስም አንተን ላርድ ነው እየሄድኩ ያለሁት ጴኒኤል ብለው ማንን? እኔን። ኧረ ከኔ በላይ አንተ 99 ዓመት የቆየ አለ አይደል እንዴ? ብትሄድ የሚያምርብህ ብትሰዋ ምንም ትርጉም የለም። እንደውም ምንም ትርጉም የለም። አንተ ቁጭ ብለህ እንጀራ ከመብላት በኋላ ውጪ እንጀራ ልትሰራ አትችል ከዚህ በኋላ። እኔ ገና church plant አደርጋለሁ ይላል እና አንተ ትሻላለህ። ግን አብርሃም ብልጥም ነበረ የዋም ነበረ። ስለዚህ ልጅ ያለ እግዚአብሔር ብዙ ጊዜ እግዚአብሔር ያዘጋጃል የሚለውን ስብከት ሰምተሃል። ዛሬ ግን አንድ ነገር እነግርሃለሁ። ከዚህ ሳትወጣ የሆነ ነገር ይዘጋጃል። አሜን አሜን። ከዚህ ሳትወጡ የሆነ ነገር ይዘጋጃል። አሜን። እስቲ ይዘጋጃል በሉ ባካችሁ። ይዘጋጃል። እስቲ ይዘጋጃል በሉ እስቲ ይዘጋጃል። አብርሃም የሚያምነው ልጄን አርደዋለሁ፣ መስዋዕት አደርገዋለሁ። እግዚአብሔር ምንድነው ብሎ ያለው እግዚአብሔር ታውቃላችሁ? ልጅን ስትሰዋልኝ አለው አርዳ አትተወው አለው። የተቆረጠ ነገር ሊመለስ ይችላል። የተቆረጠ ነገር ተመልሶ ሊሰፋ ማን ያውቃል? ይችል ይሆናል። ያ ቆይ የተቃጠለ ነገር ምን ይሆናል? አመድ በሉ እስቲ። አመድ ተመልሶ ልጅ ይሆናል? ተመልሶ ይመጣል ተብሎ ይገመታል? ስትሰጠኝ ይመለሳል ብለህ ሳይሆን ዛሬ የምትሰዋው መስዋዕት የማይመለስ መስዋዕት፣ የጭካኔ መስዋዕት፣ ማረድ ብቻ ሳይሆን ታቃጥለዋለህ። እርግጤ ናፍከኑ ድዋሚት ቀልቴና ዲየሱ ድዋሚት ዳራ ጎቴ ነድረት ጉብደ ሙጫኬ አርሳና ጎታ አብርሃም አከደ ዋይ ሙጫሳ ያድ ሙጫንኮ ሙጫ ከኩቲ ሙጫንኮ ኩን ከራ ያዕቆብ ዮካን ከራ ይስሐቅ አካስ ከን ጀዱ ጅራ ከራ ይስሐቅ ዋቀዮ ብየ ለፋ እያደታ ከራ eenyu mee karaa Isaaq jedhe. Karaa Isaaq. Isaaq biyya lafaatiif iyyuu mucaa maaliiti? Mucaa kakuuti jedhame የኪዳን ልጅ ነው ይስሐቅ። አብርሃም እንደዚህ ይላል፣ ይሄ የኪዳን ልጅ አይሞትም፣ ቢሞትም ይነሳል፣ ቢቃጠል እንኳን raise ያደርጋል። እግዚአብሔር ይላል አብርሃም አንድ ልጄን ሊወስድ ነው ሳይሆን ሊያበዛልኝ ነው መሰለኝ። ምን ሊያደርግልኝ ነው? ሊያቃጥሎ ሊያበዛው ነው ይሄ ልጅ እንጂ እንደ ሞኝ ነው የሚያስበው። ጉቤና ባይሱፍ እና አመዱን አፍሼ ይዤ እገባለሁ። እግዚአብሔር አለ አብርሃም፣ ዕብራውያን ጻፊ ሲናገር እግዚአብሔር አመዱን ልጅ አድርጎ ይመልስልኛል ብሎ አመነ ይላል። ምን ብሎ? አመዱን ምን ያደርገዋል? ልጅ ያደርገዋል። ዳራዱ መፈደሳና Waaqayyo mucaa kooti godhee naa deebisa jedhe jedha. Afaan isaatiin immoo maal jedhaa deema? Waaqayyo hin qopheessa jedhame. Hin qopheessa. Si'a torbatu walirraan kutin Waaqayyo hin qopheessa jedha. Waaqayyoon qopheessa. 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 Ameen. Arra Abrahaam hin jiru kan keetu qophaa'a. Ameen. Arra Abrahaam hin jiru kan keetu qophaa'a. Iyyi na duukaa Waaqayyo qopheessaa jedhe. Waaqayyo qopheessa. Dabali Waaqayyo hin qopheessaa jedhe. Waaqayyoon qopheessa. የታል የመስዋዕቱ በግ? ሜሬ hoolaan aarsaa Waaqayyo ሰው አብርሃም deemee Qoraan walitti qabee gaara Mooriyaatti ol baasee mucaa isaatiin asirra ciisee miila isaa walitti dhee harka isaa walitti dhee በጣም ብልጥ መሆኑን ላሳያችሁ። Aarsaa kennuudhaaf Abrahaam gaafa ba'u namaan hin mari'atu na dhowwa nama jedhu of biraan bise. Namooti harree oofanu sadii duuka deemaa jira. ስንት? Sadii. Akkas jedhe warri harree oofaa jirtan jedhe aniif mucaan koo ለመስዋዕቱ እናስፈልጋለን። Anaaf mucaa koo duwwaatu aarsaa kanaaf barbaachisa waan ta'eef asuma turaa jedhe. Namni tokko mee aameen jedhe mee maaloo. Ameen. Maaliif Abrahaam namoota sana fuudhee ol ba'uu baate? Otuu Abrahaam jarattii sana warra harree ooftu sana fuudhee ol ba'eera ta'anii gaafa Abrahaam mucaa isaa qaluudhaaf miila isaa hidhuu Abrahaam sammuu fudhatame jedhanii qabu. Hin maraate jedhanii maal godhu? Hin qabu turani. Mucaan qalamuu nafa moo nafa? Inafa moo nafa? Inafa miti? Waaqayyo moo mucaa kana maal naa godhi jedheera. Naaf qali jedheera. Kanaaf መስዋዕቴን እንዳላቀርብ የሚያደርጉኝን ሰዎች እዚሁ ትቻቸው እወጣለሁ ወደ ተራራው አለ። ስለዚህ አህያ ነጂዎቹን ታች ተዋቸውና ልጁን ብቻ ይዞ ወጣ። ምክንያቱም ሊከለክሉት አበደ ብሎ ሊይዙት ስለሚችሉ። ከዛ አብርሃም godatti jara dhiisee mucaa hidhee ምንድን ነው ነገሩ? ሙጫን ነገሩ እንደዚህ ነው። እግዚአብሔር አንተን አርጄ መስዋዕት እንዳደርግለት ፈቅዷል ጀናን አባዬ ጀን እግዚአብሔር ብሎ ከሆነ እንዳታዝን ገልብጥና ረደኝ እንዳላይ አይን አይኔ ውስጥ ስታይ እንባ ሊመጣብህ ይችላል። ለእግዚአብሔር ለምትሰጠው ነገር ደግሞ እንባ መምጣት የለበትም። ስለዚህ ድፋኝና ቶሎ ረደኝ። ጨካኝ ልጅ እስቲ በጌታ በኢየሱስ ስም ilma jabaa siif kennu Waaqayyo. Dhala cimaa siif kennu Waaqayyo. Dhala murataa siif kennu Waaqayyo. Ameen. ድፍት አድርገኝና እረደኝ። ልክ መጽሐፍ ሲናገር የአፍህ ቃል ይወርሳል ተብሎ እንደተጻፈው አብርሃም ልክ ልጁን ሊያርደው ሲል በሰጻቤቅ የታሰረ አንድ በግ ይላል hiddaan kan hiddame oolaan tokko mbu'aa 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 harka kee mirgaa ol kaasi waan jedha ati Waaqayyoof amaname malee waan marrateen beenne marrataa si waama. Ameen. Ameen. Ati Waaqayyo irratti of gati malee waan takkaa sagalee hin qabne sagalee baafata galgala kana. Ameen. Ati Waaqayyo irratti of gati malee waan ameen jedhee hin beekne tameen jedha galgala kana. Oolaan kun amala hiddaan sinitti hima. Hiddi waan dhaabatetti marama. Hiddi maaloo sinii galaa jira. Mukki tokko gaafa biqilu hiddi immoo booddee biqila. Dura maaltu biqila? Mukatu biqila. Achi immoo maaltu biqila? Hidda. Hiddatu biqilee itti naanna'a mitiiree? Yaa. Oolaan hiddamaan tokko dhaabatee jira jedha. Otuu hiddi hin dhalatin erga mukti biqilee oolaan aarsaadhaaf dhiyaate kun har'a dhalate miti. Dur dur dhalatee hidda dura dhalatee Waaqayyo guyyaa kanaaf isa qopheesse itti maree akka inni hin sochoonetti dhee qabee jira. Ameen. ወይኔ maalan jedhaa jira beektaa otuuti hin dhalatin Waaqayyo waa'ee keetiif waa achi kaa'eera. Ameen. Namni tokko yoo ameen jette achi sii kaa'eera. Hila oolicha moo hiddicha dura dhalate? Hoolicha. hiddamaadha jedhama miti oolaan sun በዕፀ ጻቤቅ በዛ ተገምዶ ነው የቆመው አይደለ? በግ በነገራችን ላይ አይቆምም፣ ዝም ብሎ ሄደ። ዝም ብሎ ስለሚሄድ አብርሃም ደግሞ መጥቶ መስዋዕት የሚያደርገው የት ነው? እዚህ ጋር ነው። ስለዚህ አብርሃም እስኪመጣ አፉ ታስሯል፣ እግሩም ታስሯል። እምቧ ካለ አብርሃም እስኪመጣ አንበሳ ሊበላው ይችላል። እምቧ ካለ አብርሃም እስኪመጣ ሌላ አውሬ ሊበላው ይችላል። በጉ እምቧ ብሎ አያውቅም። አሜን ነው። Ameen. Sagaleen oolichaa gaafa yaa'iin darbitus gaafa leenci darbus ba'een beeku. Gaafuma Abrahaam dhufu gaafuma Abrahaam achi ga'u isaa argu mbaa Ameen. Ameen. mbaa ergaan sitti hima waan tokko innati mbu'aa itti barbaaddee dhabde galgala kana mbu'aa jedhaa si duukaa haa galu. Ameen. አብርሃም እኮ የመስዋዕት በግ ፍለጋ ሲዞር በአይምሮ ሲጨነቅ እግዚአብሔር ልጅን አምጣ ስላለው ወይኔ እግዚአብሔር ወይ በግ በግ ተብሎ የአብርሃም በግ ተብሎ ይሄ በግ ሊታረድ ነው ብሎ ይዞ እየሄደ በግ ያስፈልገው ነበር ለማረድ። ነገር ግን አብርሃም ልጁን ሊያርድ ነው ሄደው። ግን በአፉ ቃል ምን ብለዋል? እግዚአብሔር ያዘጋጃል። እግዚአብሔር እስቲ እንዳበደ ሰው እግዚአብሔር ያዘጋጃል። ጩና እግዚአብሔር ያዘጋጃል። ከፊታችሁ ላለው ነገር እግዚአብሔር ያዘጋጃል። ነገ በሚሆነው ነገር እግዚአብሔር ያዘጋጃል። ስለዚህ እግዚአብሔር ያዘጋጃል ብሎ ስለሄደ እግዚአብሔር አዘጋጀ። እግዚአብሔር ያዘጋጀው ነገር ደግሞ ድምፅ አውጥቶ ጮኸ። ይሄንን ፍለጋ ብዙ ዘመን ጮኸ ሊሆን ይችላል። ዛሬ ግን አንድ ነገር እልሃለሁ፣ አንተ አትጮህም፣ እየጮኸ ይከተልሃል። አሜን። አትንይቱ እነት በረባየ እይቴ በረባደ እያስዱ ከደማ አሜን። ግን አንድ ነገር ልንገርህ፣ በእግዚአብሔር ታመና፣ በእግዚአብሔር ተደገፋ፣ በእግዚአብሔር ላይ እረፋ። ይሄ መቼ ነው የሚሆነው? በእግዚአብሔር ላይ ስታርፍ፣ በእግዚአብሔር በቂ ነው ስትል፣ ኪስን ስትረሳ፣ አካውንትህን ስትረሳ፣ ዘመዶችህን ስትረሳ፣ እግዚአብሔርን ብቻ እያሰብክና እያስታወስክ ስትሄድ Ameen. ያኔ ይሄ ይሆናል። Kanaaf Waaqayyo ergamaa isaa erge akka jedhe Abrahaam si argeera waan ta'eef mucaa kee mucaa kakuu አብርሃም ከእግዚአብሔር ቀድመዋል። እግዚአብሔር እኮ ልጁን ለማረድ ሳይሆን ማረድና ባለማረድ መካከል ገደብ አድርጎለት የሆነ ቦታ አለ። አብርሃም ደግሞ ልጁ ታርዶ አመድ ሆኖ አመድ የሆነው ልጅ ተመልሶ ይመጣል ይላል። አየ በእምነት ሂዷል አብርሃም። መጽሐፍ ሲናገር አብርሃም ማመነ ጽድቅ መሆኑ ምን ተደረገላት? ተቆጠረለት ይላል። ሳይሆን የሚያምን ሰው ነው። ስለዚህ yoo mucaan koo du'ee gubateyyuu daaraa keessa ammaaree mucaa koo naa deebisa jedhe. Amma gubatutti amaneera. Waaqayyo garuu du'a bira hin geessine mucicha. Billaa gaafa inni ba'u hingaa ati anaaf amanamteetta. Har'aa kaasee mucaa kee nama guddaa nan godha. Har'aa kaasee mana kee nama guddaa nan godha. Yoo amante galgala karaa kaasee waan tokko jireenya kee irra nan kaa'a. Ameen. Namni tokko iyyiti ameen. Ameen, ameen. Namni tokko iyyiti ameen. Galgala kanaa kaasee Yesuus ilmi Waaqayyo waan haaraa sirratti hin godha. Namni tokko yoo harka lukaafatte waan siin jedha sii qophaa'eera. Ameen. Dabale ameen sii qophaa'eera. Ameen. Mootota isa duraa boqonnaa 17 deemtanii gaafa ilaaltanuu raajichi Eeliyaas akkas jedhe gaafuma dibamee ka'u Eeliyaas በነገራችን ላይ dibamee gaafa ka'u mootii dura dhaabate. First day ከታች አይደለም እንደኛ እየኮተኮተ የመጣው ቀጥታ ተቀባ ሲባል ንጉሥ ፊት ነው አካብ ፊት ነው የቆመው። አካብ dura dhaabate akkas jedhe Waa sitti himuu jedhe harraba koo malee bokkaan samaayidhaan roobu jedhe. Ameen. Jilbeenfatee gaafa kadhatu akkas jedhe Waaqayyo. Aqiitii jedheen mooticha dura dhaabadhuuti bokkaan hin roobu jedhii dubbadhu ani immoo samaayii akkuma afaan kee jedhee nan cufaa jedhe. Ameen. Otuu si qoy qoy ameenii miti otuu si ta'een gootaa jedhii nama si bira jiruun. Dibamee qaxxitaa mootii dura dhaabatee Dubbii afaan koorraa ba'u malee waggaa sadiidhaaf bokkaan lafa kanatti hin roobu jedhe. Ameen. Mootiin achumaan ati eenyu jedhe ani raajicha Waaqayyoo ta'e. Fuula kee dura nan ba'a har'aa kaasee garuu waan an dubbadhetu ta'a jedhe. Ameen. Waajjirati keessa jirtutti, magaalaati keessa jirtutti, biyyatti keessa jirtutti, waldaatti keessa jirtutti gaggeeffamuu hafuura qulqulluu irraa kan ka'e wanti ati jettu hojii haa qabatu maqaa Yesuus. Ameen. Wanta ati jette haa raawwatamu maqaa Yesuus. Wanta ati raajjafoona uffatu maqaa Yesuus. Wanta ati dubbatte haa milkaa'u maqaa Yesuus. Ameen. Ol fuudhi ameen. Ameen. እግዚአብሔር ምስክሬ አለ። እኔ ከምናገረው ውጪ አንዳች ነገር በዚህች ምድር ላይ ዝናብ ጠብ አይልም አለ። በንጉሥ ፊት ቆሞ ማን አንተ ሲባል እኔ ተንበርክኬ ከአምላኬ የምሰማ የተቀባሁ የእግዚአብሔር አፍ ነኝ። ወጣ። ሲወጣ ቢጠብቁ ዝናብ የለም፣ ቢሉት ዝናብ የለም። አንድ ዓመት ከመንፈቅ እግዚአብሔር ይሄንን ሰው ቀብቶ ሲያወጣው ይሄን ቃል ተናግሮት ያለ ዝናብ እሱስ መኖር ይችላል? ያለ ውሃስ እሱ መኖር ይችላል? አይችልም አይደል? ስለዚህ ልክ mootichatti dubbatee gaafa nachi as deebi'u Waaqayyo akka ittiin jedhe nama koo jedhe ee jennaan ati immoo gara lafa onaa deemtee boqotta jedhe። ምድረ በዳ ብሎ ጲኒ እረፍት አለ እንዴ? እግዚአብሔር እንደዚህ ያለው አንተ ደግሞ ወደ ምድረ በዳ ሂደህ ታርፋለህ። የት ሂደህ? ወደ ምድረ በዳ። እግዚአብሔር ካለ ምድረ በዳ ያሳርፋል። አሜን። ብቻ ቃል ይኑር እንጂ ምድረ በዳ ያሳርፋል። አንተ ደግሞ ለማረፍ የሚገባ ወደ ኮራት ፋፋ yookaan immoo ኮራት ፋፋ lafa jedhamtu deemta። የሰው ቤት አይደለም፣ ምድረ በዳ ነው። ሰው የለም። እናሳ እናን ቁራዎችን አዝዤልሃለሁ። ምኖችን? በጌታ ተናገሩ። ይሄ ነገር በታሪክ ሆኖ እኮ አያውቅም። jedhameen beekamu ያው ሰው አዝዤልሃለሁ ቢል ችግር የለም። አሁን ምንድን ነው ያዘዝኩልህ? ቁራዎች። ቁራ አይልም መጽሐፍ ቅዱስ። ብዙ ሰዎች ሲሰብኩ ቁራ ይላሉ። ቁራዎች በሉ እስቲ። ቆይ በአንድ ሰው የሚሰራና በመቶ ሰው የሚሰራ ስራ አንድ ነው? በቁራና በቁራዎች የሚመጣ በረከት አንድ ነው? ስለዚህ በቁራዎች ይምጣልህ ዛሬ። አሜን። በቁራ ሳይሆን በቁራዎች ይሰራልህ ዛሬ። በሰው ሳይሆን በሰዎች ይሰራልህ ዛሬ። ሰው አቀከ ቁሩ ባየሲፍ አጀጀራ ጀርሲፍ ዱዌ እገ ኮራት ፋፋ ለፈኦና አችሞ ማልዱዋቱ ጅራ ቢሻን ኮራት ፋፋ ወንተ ጅሩ ማልዱዋ ቢሻን ጀዳሜ ማለው Bishaan. አቺ ዱግዳ ሄደ ዋቀዮ ኤልያስስ አኩመ ዋቀዮ ጀደ hin godhe akka eenyu jedhe mee akkas jedhe yaa Waaqayyo jedhe mee maaloo Yaa Waaqayyo. Akkati jette naaf haa ta'u jedhaani. Wayne warra gaara harka ol fuudha. Yoo Waaqayyo jedha. Akkati jette naaf haa ta'u. Akka eenyu naaf haa ta'u. Akka eenyu naaf haa ta'u. Warri bakkee jirtan harka ol kaasaa. Akkati jette naaf haa ta'u jedha. Warri gaara jirtan ol kaasaa. Warri mana jalaa ol kaasaa. Akkati jette naaf haa ta'u jedha. Akka eenyu jala siif haa ta'u. Akka eenyu jala siif haa ta'u. ምድረ በዳ እረፍት አለ ካልከኝ እንደ ቃል ይሁንልኝ። Akka dubbii afaan keetii Naaf haa ta'u. Dhaqee lafa onaa keessa ciise. Qurruun የቁሩር ድግስ isheen kunis burundoo fiddee dhufti. Gaafa isheen burundoo fiddee misaa irratti dhuftu, isheen tokko immoo xuncaa fiddee dhufti. Isheen tokko immoo miila fayyaa fiddee dhufti. Isheen tokko immoo gubbaatti kulaaleeti. Ameen. Tokko miti ka. Gaafa isheen tokko fiddee deebitu, isheen tokko immoo karaatti hangeesseen dhufeet immoo geessi. Hangeesseen dhufeet immoo geessi. Ani itti kenneen dhufee kan saamamoo oolaa diyaanaasa. Lafati jirtutti ergaa sii qaba. Galgala kana waa dhufee sittaa kennamu. Galgala kana waa dhufee sittaa kennamu. Kennitee gaafa isheen deebitu, qurruu isheen tokko, qurruun kan biraa immoo kan biraa baattee dhufti. Qurruun kan biraa immoo kan biraa baattee dhufti. Macaafi Qulqulluun gaafa dubbatu Eeliyaas akkuma keenya maal oolu? Especially Eeliyaas እንደኛ ምን ነበረ ይላል ዕብራውያን፣ ሰው nama ture jedha miti. Amantiin isaa garatti guddatu dhabee guddatee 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 lafa dhaaleera. Galgala kana qabeenya kee miti, amantii kee guddiseera. Namni amantii qabu qabeenya kan biraa maal barbaachisa? Ol fuudhee amee jedhi maalo. Lafichi jedha waggaa tokkoof ji'a 6 qurruun utuu itti tamalallastu, isheen tokkotu deemtu, inni booqaan, inni gurraachi. በነገራችን ላይ gaafa Waaqayyo sii dubbatu hattuutu mana si eega. Waaqayyo si wajjin haa ta'u malee hattuutu mana si eega. Qurruu jechuun hattuu jechuudha. Yaa, hattuudha qurruun. Qurruun hattuudha jedhame maaloo. Qurruun hattuudha. Hin beektan isin. Gaafa Nooyi markaba keessa ture, eenyutu ergaatti ergame? Qurruudha. Achi maal gooteedha? Dhaqii marga fidi jennaan raqa bira tafte. Dhaqiiti maal fidii kotteedha? Marga fidii kottu, lafti mul'achuu isaa margaan beekama waan ta'eef marga fidii kottu jennaan, isheenuu booyyee guddaa tokko argattee assam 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 otoo jettuu kan biraa ergan. Waan sitti hima, qurruun takka amanamtee hin beektu. Waaqayyo garuu hattuu si amansiisa galgala kana. Arra waa sitti muu, isa kan namaa butee bareetu kan kee bira ga'ee adooda. Isa kan namaa cabsee bareetu kan kee bira ga'ee adooda. Isa kan namaa nyaatee bareetu kan kee bira ga'ee adooda. Pheenxeen tokko ol kayyamee. Ilaali, waggaa tokkoof walakkaa achi taa'ee iddoo sanatti Waaqayyo isaaf waan godhe hundumaa nyaatee dhugee achi ka'e immoo iddoo biraa deeme. እግዚአብሔር ያነሳሃል። Sanaa booddee dhufeetu iyyuu amma gara iddoo biraatti deeme, achi immoo አንድ መበለት። ቅድም ምድረ በዳ ነው አይደለ? አሳርፋለሁ እንዳለው እግዚአብሔር በምድረ በዳ አሳረፈው። Lafa onaattan si boqochiisa jedhe. Eessatti boqochiise? Lafuma onaatti boqochiise. Waggaa tokko walakkaa booddee garuu bishaan gogee jennaan ka'ii deemi. Maal sii qopheesseera? Haadha hiyyeessaa. Haadha maalii? Haadha hiyyeessaa jechuun ofii isheetii yoomaan qabdu. Haadha hiyyeessaa jechuun harka kee ol kaasi. Sababa godhee karaa kee nama tokkotti si ergee, hiyyeessa tokkotti si ergee, rakkataa tokkotti si ergee, sababaa kee nama sana dabarsee haa jiraachisu. Sooressatti sin ergine maqaa Yesuusiin, hiyyeessatti si ergee karaa siin haa baasuuf. ይችላል እኮ እግዚአብሔር ወደ ሀብታም ቤት ሊልከው ይችላል እኮ፣ ወደ ቤተ መንግስት ሊልከው። ግን ምን አለ? አንድ መበለት አለች፣ እንድትኖር ይፈልጋል። እሷ ሴትዮ ያላት ዛሬ በልታ የምትሞተው ነው። ስለዚህ እንዳትሞት ስለፈለገ ምክንያት አድርጎ ይህን ሰውዬ ወደ እሷ ላከ። ገና ስትገባ በሩ ላይ ትጠብቃለች። እሱ ሲሄድ I don't know ኤጉደንዳ ሰው ሰው የሆነ በቃ ጥሩ ሴት ትሆናለች። ደሜ እንጨትም የላትም ሴትዮዋ፣ qoraanuu qabdu, qoraan falaxatti jedha argeeni akkas jedhe, እማዬ bishaan burcuqqoo tokko naa laattaa jedhe. Rakkoon jiru, nama Waaqayyo dhaqeen sidhii fidennaan, wait, qixxaa wayii sitti dabalii fidennaan, sorry, ani mucaa kootee wajjin nyaadhee bor kan hundu zayita xinnoo tokkoo fi daakuu konyee tokko malee hin qabu jennaani, dhugaa isa Waaqayyo Waaqa jiraata sana dibeetii jedhe. Dubartittiin ጴንጤ miti, በጌታ አይደለችም እኮ ሴትዮዋ። አሕዛብ ነው እኮ የሚመለከው። ጌታ የሚባል የለም እዛ መንደር። Magaalaa sana keessa gooftaan hin jiru. Biyya dukkanaan qabame warra waaqa tolfamaa waaqeffatan gidduu dhaqeetiyyuu, dhaqiitii qixxaa qixxee naa fidi jedhe. Lakki, anoo bor nyaadheen du'e jennaan, dhugaa Waaqa koo Waaqa jiraata. Waaqni koo Waaqa isa kam? Waaqa jiraataadha jedhamee maaloo. Dhugaa Waaqa koo Waaqa isa jiraataa hamma barri rakkinaa kun darbutti qodaa kee keessaa hin dhabduutiin jedhe. Harka ol kaasaa waa jedheen darbaa. Maqaa Gooftaa Yesuusiin bara lafarra jirtutti atiyyuu maqaa Yesuusiin waan dhabdu. Guuteera kiisii kee, guuteera gola kee, guuteera jireenya kee, guuteera korojoo kee. Namni tokko iyyuu warri gaarayyaa guuteera. Dabala warri gamaa guuteera. Amma waggaa sanaatti lakkoofsa 10 deemtanii gaafa laaltanu gaafuma inni balbalarra ga'u dubartittiin tokko qoraan falaxxii jedha. Qoraan falaxxii jedha. Biddeen toshitiin jedhu qoraan falaxxii. Inni garuu dhaqiiti biddeen naa fidii jedhe. Waan nyaatamu naa fidii jedhe. Bishaan naa fidii jedhe. Homaan qabu jennaan hin qabu hin jettu har'aa kaaftee namaaf hirtaa jedhe. Harka kee mirgaa kaasi waa jedheen darba. Hafuura hin qabu. Hafuura hin qabu. Kiisitti baatanii hin qabu. Akkaawuntii irratti jiru hin qabu. Guyyaa kanaa kaasee akkuma afaan Phexros irraa kufetti sirraa haa kufu. Hafuura hin qabu jedhu galgala kana sirraa fottokseera. Phexrosin akka jedhe Gooftaa Yesuus መጣና አሳ አላችሁ እና የለኝም የለኝም የምትለዋን ቃል ይዘህ ወደ ቤት አትገባም አይደል? አሜን። እና ምን ይሆናል? እና መረብን ወደ ቀኝ ጣል። አሜን። ከዛሬ ጀምሮ የለኝም ሳይሆን አለኝ፣ ተርፎኛል፣ በስቶልኛል እያልክ 153 ትልልቅ አሳ ያዘና ይበቃኛል ብሎ ትንንሾችን ወደ ባህር መልሶ ጣለ። ሰውየው አሁን የለኝም ብሎ አሁን እግዚአብሔር ጣልቃ ሲገባለት በዛልኝ የሚል ሰው ነው። ዛሬ አንድ ነገር ልበላችሁ። ከዚህ ቀን ጀምሮ በትንሳኤው ኃይል የለኝም የሚለው ቃል ከእናንተ ቤት ወጣ። አሜን አሜን።